Ani na jechuu barbaadu waan na gabaabdu. Maatiin barii ka'ee gaafatamaa tattaafatuu fi hin qabne yeroo hundaa ni beela. Biyyi jagna lubbuu isaaf kennu hin qabne yeroo hundaa garba. Biyyoonni amma lafa kanarra jiran nuti arginu warri abbaan fedhe akka fedhetti itti roorrisu waraanatu isaan irra. Diinni ufii akka amma nuti argaa jirru akka jagnoonni keenya nu barsiisanitti waraanni ni beelaa, ni dheebotaa, ni dadhabaa, dhumarratti diina isaa mormarraa buusuufidha. Yoo kana godhame malee haati ufii fi abbaan ufii safuun argatu. Goototi keenya kan nu barsiisan bakka amma isaan nu geessisantu jira. Bakki nu hafe immoo ni jira jechuudha. Sodamba warna, jajalan Kenya.